Ashamaa harka fuunee hordoftoonnii fi dhaggeeffattoonni raadiyoo Caffee. Kun qophii raadiyoo Caffeeti. Qophiin raadiyoo Caffee guyyaa har'aas taatee waldaa dargaggoota Caffee hojii gamtaa waliigalaa mudatee yookaan pirezidaantii waldaa dargaggoota Caffee hojii gamtaa waliigalaa mudatee wal duraa duubaan kan isin biraan geenyu ta'a. Pirezidaantii waldaa dargaggoota Caffee hojii gamtaa waliigalaa obbo Sanyii Idashuus bara mootummaa TPLF keessa akkuma qabsaa'ota hedduun Qaallittii Qilintoo keessatti dararaan jabaan irra gahaa ture. Obbo Sanyii Idashuurras dararaan jajjabduun irra gahaa turuushii namni martuu quba qaba. Namni uummataa fi biyya isaatiif akkas hojjetu gaafa hidhamu yakka tokko malee guyyaa sadiif osoo maatii isaa waliin argin dhoksaan hidhuun kun maaliif barbaachise? Qaamni dhimmi kun ilaalu martuu badii jiru qorannoo gaggeessuun qulqulleessuun ni danda'ama, garuu namni hojii irra jiru qabuudhaan hojii fi kaayyoo isaa akka gufatu taasisuun biyyaafis ta'ee qeerroof qarree Oromoo dinagdee irratti akka hin xiyyeeffanne gochuun dargaggeessa siyaasa qofaaf itti fayyadamuuf yaaduun admaleedha jechaa kan turanis pirezidaantii waldaa dargaggoota Caffee hojii gamtaa waliigalaa obbo Sanyii Idashuuti. Pirezidaantii Sanyii Idashuun ayyummaadhaan gorsa karaa dargaggeessi keenya ittiin hiyyummaa fi doofummaa akkasumas nama tapha siyaasaa jalaa baasuu irrattis nama dargaggeessa 16,000 olii fi akkasumas dargaggoo fi shamarran Oromoo hedduuf gaggeessaa yookaan pirezidaantii ta'uun nama hojjechaa jirudha. Hojii waldaan dargaggoota Caffee hojii gamtaa waliigalaa hojjechaa jiru akka biyyattiitti hojii badhaasaaf isa geessudha malee hojii mana hidhaatti nama geessu yookaan hojii seeraan nama adabsiisuu miti. Kanaafuu qaamni biyya kana irratti seeraan kabachiisa jedhu gadi dhaabachuudhaan keessoo isaa bareechee sakatta'uun isaaf gaariidha. Isa qofaafis osoo hin taane biyyaafillee gaariidha jennee amanna. Ammallee hidhaan furmaata hin fidu, waliin mari'achuun furmaata fida jenna. Egaa yuutuubii Caffee miidiyaa jedhuu fi akkasumas feesbuukii waldaa dargaggoota Caffee hojii gamtaa jedhus yeroo ammaa kana ugguramee waan jiruuf miseensonni waldaa dargaggoota Caffee hojii gamtaa waliigalaa amma toorri yuutuubii fi feesbuukii waldichaa banamutti odeeffannoo karaa adda addaatiin isin bira ga'u hordofaa isiniin jenna. Horaa bulaa jedhana. Arbaan murkitu illeetti utaalchoon hin mootu beekti kanaafuu malaan nu seenti. Daangaan cabee maaltu dhiisaa haa taanu gurmuu kanniisaa faca'uun kan qabnu nu dhabsiisa. Jecha meeqa baannee obsaa turre innuun tolle garaa muradhu boolla qotadhu. Beekumsaan nu jaalle hayyuu fi gootas qabna akkamii yartuun tuffatabna. Barumaan hin boonyu himimmaan keenya dhiiga. Kan nun geenye nu dhiiga. Abbaayyoo iyyatee ollaanuu nama birmata. Harka keenya nu nyaata. Amma haa sochoonuu tiruun bulte lafee taati. Borsummee nutti taati. Amma yeroon amma yeroon amma yeroon